Bosona keessatti teerii yookaan gadamsa hogguu ganameeffatee yookaan bariifatee wanni inni sammuu keessa yaadu wooma takka. Teeriin yookaan gadamsi bosona keessa ganama wanni inni yaadu wooma takka. Wanni sanis maali? Arraan tana ganamaan tana yoon an fiine leenca duraa nyaadhameetiin du'aa. Ganamuma san bosona keessatti leenci gizee tarkaanfatu ganama gizee hirribaa ka'u wanni yaadu maali? Arraan tana teerii yookaan gadamsa kana ari'ee yoon hin qabne beelaaniin du'aa. Nuti addunyaa kanarra gizee jiraannu gadamsa tahi, teerii tahi yookaan leenca tahi fiiguun dirqama. Lubbuu tee beela guyyaa takkaa baasuuf fiiguu yookaan hoo milkaa'ina yeroo dheeraatiif fiiguun dirqama. Addunyaa tanarra gizee dhufne taa'uufi miti kan uumamne nuti tattaafatuufi yookaan teerii yookaan leenca tahi garuu fiiguun sirriitti dirqama.